Mara Rabbiin kun fayakuuni Rabbi sii haa taasisu. Waan waliin mari'annee hojjan waliin si waliin yaaddofne san Rabbi dhiyeenan nu haa furu. Nu furi Rabbi. Yaa Rabbi nu furi. Yaa Rabbi nu furi. Yaa Khaaliqul khalqi nu furi. Yaa Rabbi hajaa Nasrii san nu furi. Yaa Rabbi hajaa maatii isaa san nu furi. Hajaa daa'ima isaa san nu furi. Waliin nu qabi Rabbii kiyya. Allahumma salli. Son teessii deemi deemi nagaan Rabbi ka'iiti. Nagaan naa tura. Nagaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Daa'ima nu hojjedha jee. Daa'ima daa'imatti xiqqootu abbaadhaan deemaati daa'ima nu hojjedha jette jedha. Jamaal Abu Mu'aaz na eeggatee dhabee bahee adda yaa Rabbi na baasi. Na eeggatee dhabee bahe. Hayyee jazaakumullahu khairan. Mee ana asumarratti futunaa wayii barbaada, obboleessa wayii yaa Rabbi naa fidi. Futunaa har'uma dursee beellamaan duratti sheeka kana Abu Mus'abi gammachiisuuf futunaa as ba'u wayii ka futunummaan naan dorgomu obboleessa wayii yaa Rabbi naa fidi. Ani immoo tana kadhadha, wallaahi billaahi, futunaa beellamaan duratti har'uma tana of qabe jedhu wayii yaa Rabbi naa fidi, kanuma lamaan horannu. Isinuu hin xaarsinu, isinuu xaarsuu hin barbaannu, jaran ummatuma kanaa xaarsuun nutti haa hafu. Waan ilmaan tiyya taate ilmaan Abu Mus'ab hin taati. Gaafa ilmaan tiyya beeloyte haa beeloytu ilmaan isaa, gaafa ilmaan tiyya quufte haa quufu. Yaa Rabbi futunaa wayii yaa Rabbi as nuu baasi. Wallahi anta dhugaa isinii kadha, yaa Rabbii kiyya, futunaa wayii mee nama 400tu asirra jira, futunaa wayii as bahee nama isin gaafatu seensisa, futunaa wayii as bahee mee kanaan morkatu wayii yaa Rabbi naa fidi. Wallahi billahi, ee wasaari'u ilaa magfiratin jedhee mitiire? Inuma Waayyuu inuma wanni tanarratti yaa Rabbii kiyya futunaa wayii as naa baasi. Du'aayii naa godha. Anaaf futunaa wayii, obboleessa wayii akka argadhu mee du'aayii naa godha anaafu. Wallaahi billahi. Yaa Rabbi as baasi futunaa wayii. Sheikh Jamal, salaamu alaikum. Abu Muaz. Yookaan anumatu lammata obboleessa. Waalaikum salaam. وما أدراك وما أدراك أنهر أنهر wani dagate. وما أدراك manni hidhaa waa naman dagachiisu, nabiyyoonni waa ummata isaanii hin daganne. Yuusufuu hin beeku. Baga Rabbi si baase. الحمد لله لك الحمد على كل حال. Si fayyaan baate, nagahan baate, iimaana rabbaate, ka lubbuun keessa hin bahin, hawaasa kee keessa deebite, lammii kee keessa deebite. اللهم فك أسرانا وأسرى المسلمين. Baga baate ustaad. Qabrii ta'e mana hidhaan goone, Rabbi si baase. Silaa manni du'aa nabiyyootaa seena, hayyuu seena, kan waa hatee seena, garte dharaanis namnuma seena. Humaan balleessine biyya namaatiitu tana biyya ofiitutti hidhamuun ajjeefamuun jirti. Baga baatan, baay'ee gammanne. Si qofaa miti, kan biraatillee Rabbi haa baasu. Maasha Allah, baga Rabbiin social media irratti illee isin deebise, galanni isaaf haa ta'u. Baay'ee gammanne, galatooma. Baabaa Riyaadis, Abu Yahyaanis, Usmaanis, obboleessa keenya artistii eenyu Jeroome, galatooma. Maasha Allah, baay'ee gammanne. Guyyaa guutuu isin jala oolle. Sidhamuu keessanillee qubanuma qabna, bu'uu keessanillee dhageenye. Abu Yahyaanis information hedduu nu gabaasaa ture, gartee yoom baatanii numa deebitanii jechaatii dirra lafuma addunyaatti tana. Alhamdulillah, galanni rahmaaniif haa ta'u. Maasha Allah, akkam nagaa? Oromiyaanoo maatiin nagaa, namaa isaan ulamaayin nagaa, gandacha dharattanii baga deebitan. Maasha Allah, Rabbi ol nu agarsiisu. Maasha Allah, homaa isin goone manniidha hedduudha gogaa madeessite. Yeroo muraasa keessa turtan isin, ayyaama macduudaat, gartee waa hedduu barattanii. Ji'a 3 guuttanii. Naam, dhuga. Guyyaan hin fiigdi. Naam. Sadi guutan. Sadi guutan. Wala adaduma lakkuma sun akkasuma fakkaata. Maasha Allah, wallahi waa. Guyyaa 90 qammas ta'edha. Eh? Iddaa dubartiin lakkaawwatu geeni. Abu Muaz, maal jedha maqaan kun? Artist Jomoree jedha. Eh? Ee. Jara boottu taan maal inni maqaan ta'u wal geettee bootte taan. Jamaree jaa bootte. Abu Muaz, biyya namaatu si galee boottan jedhan. Bara bochi bara artistii illee waa boochisuu eegale keessa jirra. Labar eessaa Abu Musab social media baga deebtan. Yaa habibi baga deebtanii. Arte waa takka maasha Allah. Isin dhabuu hin dandeenyu. Feesbuukiin miss isin goote, Tiktookiin miss isin dhabde, hawaasa isin dhabe, Rahmaanii sochii isin geesse, Rahmaanumaa isin baase. Isaanii gaditti lammi du'aa isinii godhanii waa isin hin daganne. Walumaa galattu hunda isaanii Rabbi haa baasu. Kan gartee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yaa Rabbi hawaasa kiyya kan amantii kana gartee ani irra jiru hordofu kanaa fi sabuma kiyya hunda baasi jaameti Rabbi isaan haa baasu. Amantiin qabdu manni hidhaa namaan hin tolu, Rabbi isaan haa baasu. Gammachuudhaan maatii isaanii Rabbi haa deebisu. Gartee waan jennu hin qabnu gaa, gammanne, alhamdulillah. Gartee galanni Rabbiif haa ta'u, maasha Allah. Sagantaa hedduu hordofne inshallah isinii. Umaatu inshallah Rabbumaa waa hunda hin jijjiira. Akka nabiyyiidhaaf Nabi Yuusuf godhe, gartee Masritti abbaa gartee guddoo san itti kannee miti. Gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala isinirraa isa haa jijjiiru, hawaasa keenyarraa illee Rabbi haa jijjiiru inshallah. Rabbi salmaan isin jedha. جزاكم الله خير أستاذ شيخ أبو معاذ، ربي بركة إسنا قول ربي عمري إسنا ديرس تولتو ربي سنيها قمدو. جزاكم الله خيرا فادا قالتو. Waliin jira waan hundarrattu inshallah. Yoo dadhabde Hayya. sagantaa bareedduu irratti walitti deebina carraa namaa. نبينا نبينا إن شاء الله. جزاك الله خير. أبو يحيى، أبو يحيى، namni ima ergataara hin qannasnan le jenne dabe olumatti guutaatu deemaara akki gootan amma dubbii haduu kaaya du'aayiidhaan nu keessoon boru masaafaa walitti haa bilbillu. Amma haaduu keenneet sa'aatiin illee halkan irraa nu bira sa'a 2 ta'e. Sadiif. Markaza jira, markaza jira, gana asii ka'ee galaan hin beektanii. Gabaar mana hin jiru, bara mana kiyya hin jiru. Markaza jira, mucaa mucaan amma manaa bahee na soqaa dhufe, amma qalbii badeeti. Telefoona illee irraa kaasaan turre. Dubbii isinummaan du'aa godhaa. Saniif insha Allahu awwala dubbiin adda akkuma Abu Yahyaan jedhan, wallahi dubbiin dadhabe. Anini tokkoffaa ta fuula isaanii arge imimmaaniin uf dadhabe. Obboleeyyan kiyya, dura dursee waa hunda caalaa Rabbii kiyya galatoonfadha. Rabbii adda ji'a 3 adda nu tursiisee waliin nu deebise. Ajjiddutti reefonni waa'ee Ustaaz Kamal Bilbila. Tole tole tole, wanni Ustaaz Bilbila Abu Muaz. Haasee na booddite maali jennaan Musaaf. namni jiru, namni jiru galee wal argine, namni ammoo ka du'e badaa kunoo ka du'e ofu biraa dhabne. Rabbi jannataan isa haa yaadatu. Rabbi gatii isaa, gatii inni saba ofiitiif ta'e jannataan Rabbi nu haa kafaluuf jedha insha Allah. Amiin, amiin, amiin. Saaniyaan Ustaadha mee, ustaadha. Abu Yahyaa galatoonfachuu barbaada akka nama tokkootitti dhimma isaanii kanaaf. Nu telefoonaani malee qaamaanillee nama achi erguunillee baay'ee tokko azzabamtanii, baay'ee tokko azaa taatan. Abu Musabiinis bakka bu'ee, hawaasa Oromoo illee bakka bu'ee, lubbuu tiyyaanillee yaa Abu Yahyaan, wallahi nu bira bakka guddaa qabdanii kana jedhee himuu hin danda'u. Lubbuu tiyya caalaa isin jaaladha. Caalu namni lubbuu tiyya caalaa isin jaaladha. Rabbi jazaa isinii haa deemu. Saalisaan namni galatoonfachuu barbaadu hawaasa Oromooti. Hawaasa Oromoo kan wama nu waamne nu hawwaatu. Ka sa'a kana isinii barbaanne, isin barbaanne yoo jenne nu biraan hafa. Kun nu galgala sa'a sanirraa haga sa'aatii kana abbama kami kamiinuu jalan ta'an. Kun kabajaa fi ofiitii qaban. Jazaa Rabbi isaa haa deemu. Xiqqaanillee guddaanillee kun baabaan jedha. Mucaan kun amma kaseenee dubbate jamaan sa'a 2 ol gastii jala keessa ture. Argaa jiraan. Natti hin mufatu waan beekuuf isuma dhiisee nama biraa galchaallee ture. Nama keessaa ammoo barallee filuullee nama filte akkanaan hin jenne, ammoo silaa hundi keessanuu osoo seentanii natti tola. Laakiin isaan illee dadhabsiifne kun olaala Abu Musaab illee dadhaban afaan goggogeeyyu qaatarraayyuu. Kanaaf insha Allah addumaan isaan illee miidhuu illee hin qabnullee qilleensi itti bu'anii illee haarawa kana fakkaata. Jazaa Rabbi isinii haa deebi'u. Jamaal balbala kheyrii bante. Obboleeyyan kiyya, anasumaan galgala wal san kaasee Abu Mus'ab wama jechuu qaban jedhanillee hujima abbaan biyyaa jedhutu kanallee maali jennaan, kanallee wanni Rabbiin isaan tisseef haga addaa wanni laphee ufii dhiibanii dubbataniif waan ufii dubbatanii beekanii waa dubbatanii beeka, waan saba ufii dubbatanii nagaa qaban. Odoo waan ufii dubbatanii, osoo birrii wayii harka keesseensanii, osoo waa'ee dubartii wayii harka seensanii qaata ajaa'aniiran. Wanni Rabbiin isaan tisseef Ibidda kana lamaan irraa fagaatanii jennaan nagaan jiran. Ammas qabaatanii fi miti wanni an allicaa nyaataara jedhanii nama biraatii booyaniif. Ayata quraanaati kareefuu isaanuu qaraansan. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك ماذا؟ ورب جلسن أصحاب الصفان بيتن جرقاف كان بسان كاسا تكا أو يا جراسنكن أو يا جراسنكن أو يا جراسنكن نسوجرن زوري زوري إس أولات الدبي يو كان بران بو إس روحين كيسا باتي يو كان دبرسن كوني لروحين باتي مرتورو متيودو بسان سنين دوغين waa'ee jamaal irratti kanaaf sheen illee karaan jechuudha. Hawaasa isaanii ka isaan irra miidhameeru arganam. Miidhamni isaanii ittiin dhagahame. Abbaa saba kanaa ta'uu waliin, wallaahi abbaa diinii illee ta'uu waliin, amma soo nama dhugamaan onnemaan jaalala saba ofiitti qabu ta'uu waliin yoo adda haalli maatiin isaanii itti jiru biyya ambaa keessa turan, biyya ambaatii gale maatiin. Maatiin gale mana ambaa mana namaa keessa gale mana kiraa fudhatanii kiraa keessa galaniiran. Isaan waan banii gaddee adda hoo isaan achi keessa taa'uu qabanii kana ganaa itti gaadnamee sun waan asirratti haasa'anii miti. Garuu waan bu'aa qabu tokko dalaga namni raadan gurguru jibicha gurgura. Namni raadaaf jibicha qabu bar yoo ka'ume maal gurgura Usmaan? Amboo warri beecha beektaan warra sababiinoo Dibichi hin waan ta'eef. Yaa namichi waan ta'e beektaa? Namichi waan ta'e beektaa? Namichi waan ta'e goromtii wayyattee jennaan goromtii namaa qale korbeessa hambise re'in ta'e akkam abbo jennaan duniyaan akkam jennaan duniyaa maan na gaafatta jedhe. Goromtiin taqalle korbeettiin tadhalle duniyaa mata maccitee jedhe. Nu yaadda haqiiqaa Abu Musaabi achi mana makiinaa itti bituun Abu Musaabi achi kiisii waa kaa'uun gammachiisuun wama tokko isaaniin godhu. Nu isaanii fi miti ka waa godhuu hin. Maatii isaanii ka qilleensa irra jiru san qilleensa irra akkamiin buufna kan nu yaachiseeru. Tokko lammaffaa saba kanaafis maatii kanaafis ka ta'an yoo ruuhiin isaanii jiraatte nagaan damaana hoo qabaatte. Kana insha Allahu mee tana bal'innaan akka ta'uun irra dalanna rabbiin jazaa isinii haa deebi'u umrii isin haa dheeressu isin mara akkaan isin galatoonfadha warra sa'a dheeraa jala turtan waan hafe insha Allahu barullee mana Usmaaniititti baru galgala walitti dachaana ziyaaraa warri hadha haftanillee mana yookaan Abu Yahyaa nu lamaan mana lamaan keessaa tokkotti akkasuma goone baruun booda ka isaanillee banamee insha Allahu du'aayii ta'e naddeebine maal akka goonu akkamitti akka deemnu isaan waan sabaa haa yaadanii waan isaanii ammoo khilaala al-asbuu keessatti khilaala al-asbuu odoo hin fagaatin maal akka dalag wallaahi diyaaspooraa nama kudhanii nama kudhanii nama rabbii bule osoo arganne nama rabbii bule nama digdama nama rabbii bule osoo arganne garana garana ijoollee teena nama 200 osoo 100 osoo arganne maatiillee gadhaabne isaanillee bakka yaadne hin gayan boru maatiillee achiin gaatan achiillee deemaa biyya barbaadan dhaqanii akka uduwaallee galanii amma isin akka maranqaa qaari'an kana jamaalii kiyya naa galatoomi haqiiqaa adda isaanii miti ati ka gadhaabde numara gadhaabde adda Oromoo guutuu gadhaabde Islaama gadhaabde waan kee asis si afur dubbachuun barbaadu kan keellee asuma cufee bira dhufe kanaaf insha Allah beellama gabaabduu irra waliin deebina jazaakumullahu khairan du'aayii afaan lamaan Abu Yahyaan irra buusaniiti nagaan nu haa galchani amma hawaasa illee dadhabsiisaa Golaba ustaz. La la afaan lamaan du'aayii keessa san afaan lamaan Golaba la jara jara golaba golaba. Makka jirta makka abadan abadan dachii makkaa jirta tabbola amiin. Allah. Sheekota waan gootan amma hundaa baay'eelleen xaarinaati dhiifama wajjin du'aayin isaanii ta xumuraa haa taatu. Abu Mus'ab na qabanii ani rabbiin qaba. Namichatu beeytani jallata wayii akka carraa ta'ee waliin iddoo wayii oduma waliin deemnu ani rabbiin caala jedhee itti herregnatti jedha akkam namni kun ka akkami ka rabbiin caala jedhu kun jedhanii itti mufatan. Lakkan hin caalaa jedhe akkamitti caaltana ana jedhee nammaaniin kun mee maal jechuu barbaade jedheetuma namni aare lolloluuf taanan dhiisaa jedhee akkamitti caalta jennaan. Baraan isaa rabbiin kun ka samii uume ka maleekaa uume ka waan jidduu kana jirtu guutuu uume jedhe rabbiin kun. Ati maarree isaa gana qabu kana caalta ani isaa qabaa inni eenyuun qabaa naan jedhe. Ani isaa jabaa kanaa qaba jedhe ka waa hunda harkaa qabu. Karaan itti hiikkate ergitanii jabaa kanaa qaba. Rabbii ol aanaa kana qaba. Inni hoo eenyuun qaba kanumaa isa caala jedhe malee ani isa maaliin caala jedhe ani isaa jabaa kana qaba. Abu Mus'ab ani barurraa bilbila naa haa erganii bakka jiranitti hin dhaqa. Gaafa rakkadhe rakkatanii iznii rabbiitiin taanni jedhe tanallee iznii rabbiitiin immoo nama raawwatu boru ganamarraa taan immootu du'aa jedhanii ee Abu Yahyaan du'aayii godha ta maqaa rabbii immootu an irratti isinii darbe bira isinii tara ani sanuma qofa danda'a sanumarraan eegaltanii isinitti kuttanii homa takka yaadina baay'een dhibbatina rabbiin tokkocha kumaa nu haa godhu du'aayii nuu kadha. Ayya Abu Yahya jedha. والله الذي لا إله إلا هو يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا جبار يا متكبر يا جبار يا متكبر يا يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا كافد يا رافع يا معز يا يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا كبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بائس يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متي يا ولي يا حميد يا محسن يا مبدع يا معيد يا محيي يا مميت يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا فرد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعال يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا دار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور ليس السميع عليم ليس بمثلك شيء إنك أنت السميع العليم ليس بمثلك شيء إنك أنت السميع العليم يا ربي مكاكي سقلتمي سقلي كنان توكو تشكوما مزنو يا ربي نتاسس يا ربي مكاكي سقلتمي سقلي سهنا ودجتين يا ربي نونقانسني أبو مصعب يا ربي دريسة دريسة أولي يا ربي نوتاسس كدنيا اللي دريسة كإيمانا دريسة كفيان دريسة كواهندان دريسة يا ربي نوتاسس وان مرة آدم اللي يا ربي نمكنا جبسي موتو كبوان جن قلمانغو يا ربي نوتاسس أبو يحيى بسم الله حولنا عليكم. Ajaa'iba dubbiin dhumatte maqaa rabbii 99 du'aayin nu godhee qaallicha kabajamaa fi jaalatamaan jamaali du'aayin kana takka jirtu rabbana aatina fi dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adhaban nar wa hadha wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baale bu'aan sirbaan cufuu edabo. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Baale bu'aa. Baale bu'aa. Mirga isaatiin. Lakki sirba du'aayiidhaan cufuudhaaf isin du'aa kana aamin jedha jedhee ol seenu. Saamachumaa. Sirba sitti. Baale bu'aa. Barakaadhaa ta'anaa ulfaadhaa hundi keessan ustaaz. Mee kaadhaa badhaa mee. Abu Yahya lafaan koo mure. Maashaallah. Amino. Ayyee amin amin ulfaadhaa galatooma ayyee. Abshira gaa inshallah. Rabbi si waliin haa jiraatu. Lakkoofsa telefoona kallattiin haa ergaa ijoolleen isin biraa dhuftu. Kana isinii bilbila abshir jedha mushkilaan qabu abshir. Ayyee ayyee inshallah. Nagaa keessa bulaa nagaa keessa bulaa hundi keessan. Ayyee. Ayyaa nagaan bulaa. Nagaan naa jira. Sanyii.